Hayyee, hayyee, hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu obboleewwan keenya, baga nagaa taatan, baga nuuf jiraatan. Guyyaa hadhaa obboleettota keenya shamarranii kana gaaffii shan shan gaafachuuf an dhiyeesse. Gaaffii shan shan kana daqiiqaa tokko keessatti, gaaffii tokkoof daqiiqaa tokko isinii kenne. Gaaffii tokkoof daqiiqaa tokko keessatti yoo hin deebinne, abbaan mootee badhaasa qaba jechuudha. Badhaasni isaas kuukoo kana tokko, abeet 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 abeet, lama, kana beektu, ija arbuu jedhama biyya keenyatti, lama kan lama badhaafama abbaan moote. Abbaan mootame immoo kana badhaafama jechuudha. Qaaraa fi shunkurtii badhaafama, uummata fuulduratti nyaatu jechuudha. Hunda isaa fixuudha lafarra kanaa jennaan. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma isinitti hime, abbaan mootee yeroo inni kuukoo kana fudhatee galu, kuukoo ija arbuu, wanta fe'in jiru, firaafiree hunda jechuudha, tuffaan isin dhufa. Abbaan mootame immoo qaaraa ja'aa fi shunkurtii tokko nyaata jechuudha, quncisee uummata fuulduratti. Ayyee, gaaffii keessa isin gaafachuufanii lakkoofsa wayiin qabee ixaa isinii waamaa. Lakkoofsicha kun asuma irratti qabaa, haqa qabeessaan jechuudha. Abbaan lakkoofsa kana waamee jalqaba gaafatamaa jechuudha. Jalqaba irratti tuu gara gaaffiif deebiitti dhiyaatiin hin seenin, mee adurreen nanaatis mee nu dhabbashii, maqaa kee wal bari uummataan, atis wal bari, mee maqaa kee uummataan wal bari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaya kumaali wal baramu. Wal bariini haa ta'u. Ani akkuma isin beektan. Samiiraa Jamaal jedhamti, haa ta'u. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radiyaa Jamaal. Waan ajaa'ibaati, obbolaadhaas Samiiraa Jamaal, Radiyaa Jamaal. Hayyee, Samiiraa Jamaaliif Radiyaa Jamaal gaaffii deebii hadhaa godhan irratti isinis waan taasisan qabdu. Akka dubartummaa jiraatti silas gaaffii an gaafadhu waan dubartummaa keessaa hin baanedha. Lakkoofsa waamadhu, 6 gadi. 6 gadi. 3. 5. Argatteetti, gaaffii jalqabaa isin gaafatamaa jechuudha. Ati bakkee turta. Bakkee turii hin dhaggeeffattu laa, silaafis tuma dhaggeeffatte, gaaffii si gaafadhe isin gaafadha. Achi nuu tufi. Ana gaafatama. Gaafatama ee. Egaa Samiiraa, gaaffii tokkoffaan siif dhiyaatee jira. Gaaffii tokkoffaan akkana jedha. Billiitiin hindaaqoo haadhoo meeqa? Irra sii deebi'a. Daqiiqaa tokko itti qabda. Billiitiin hindaaqoo haadhoo tokko billiitiin sii meeqa? Haadhoo hindaaqoo walumaa galatti tokko miti ma? An beeku, an situ beekas. Hindaaqoo an hojjenne hin beeku, an dubartiidhaati. Billiitiin hindaaqoo korma jira, haadhoo jira. Haadhoon billiitii sii meeqa? 12. 12 jettee yaa biyyaa, billiitiin hindaaqoo haadhoo 12 jetteetti. Hayyee, kan kormaa'u? Ani addatti hin beeku. Sagalee kee ol qabi, dhaga'ama. Ani addatti hin beeku. Adda adda akka ta'e ani sirraan nagaara hin beeku ani adda adda. Hayyee, egaa Samiiraanii gaaffii kana hin arganne, deebii isaan arganne waan ta'eef, yaa uummataa isin nu taajjabuu dandeessu, billiitiin hindaaqoo tokko. Geessee billiitiin hindaaqoo tokkittiidha. Akkasi. Akkasitti kufteetti jechuudha. Gadi ba'i. Seera urgeeffatta, urgeeffatta ammasitti. Gadi ba'i. Obboleetti keenya Radiyaa Jamaal, seeni. Ayyee, Radiyaa, gaaffii si gaafadha. Si gaafadhu. Gaaffiin si gaafadhe si gaafadha. Billiitiin hindaaqoo haadhoo meeqa? Kan kormaa meeqa? Addatti hin beeku, billiitiin hindaaqoo walumaa galatti 12. Ayyee, deebiin al tokko malee yaalamu waan ta'eef, hindaaqoon kormaan isaa haadhoon tokkumaa jettee, billiitiin jala immoo 12 jettee, hin arganne. Billiitiin hindaaqoo tokko. Gad naa ba'i. Samiiraa Jamaal, ol seeni. Wayine, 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 kuukoo kana gaaffii shan shanan kana yoo dhabanii, kuukoo kanas hunda isaayyuu na dundiraadha. Taa'i. Maaltu kana beektu iyyuu lafti hin malee. Ayyee indoom ol seeni kalas. Ol seeni gaaffii gosa tokko siin gaafadha. Maaliifi bokkaanis roobaadha waan ta'eefi kottu ol seeni. Bas gaaffii ani si gaafadhu sila si gaafachuu sin gaafadha. Billiitiin oolaa meeqa? Billiitiin oolaa korbeessaa meeqa billiitiin? Abbaa. Kan dadhabanni ga'e yoo laan billeetii qabaachuu. Billiitiin oolaa qabaachuu hin beektu, oolaan billiitii qabaachuu hin beektu. Kanaafuu hin qabu. Lakkaamaa fire. Hin beeku. Sin gaafadhe gaana. Akka nama tokkotti hin beektu. Ishi hin beekuunis waan tokko. Samiira billiitiin oolaa korbeessa tokko meeqa? Hin qabu. Hin qabu billiitii. Ayyee oolaan billiitii qabu jedhaniiru. Billiitiin oolaa korbeessa tokko tokkuma. Wallaahi waan ummata ajaa'ibaati bosi. Gaaffii lama lama dhabdaniitu jechuudha. Isa kana deebii yoo barbaadan isin ifan deebisa irraa bottosee jechuudha. Akka akka hin qabne beektaa tokkuma tokko jechuun hin qabudha fakkeenyaaf. Hin qabudha. Lakkii hoo hin jedhamu akkana lakkii. Hin jedhamu hin jedhamu. Egaan boqonnaa booda walitti deebinee jirra. Gaaffii lama lama gaafatamtan dhabdaniitu komentii irratti uummanni kun isinii barreessaa jira. Uummata irraa dhagahuu dandeessu. Aannan amantan waan ta'eef. Waa'ee billiitii keessaa baaneerra amma. Dhageessanii gaaffii jabaa waan isin gaafadha. Namichi yeroo jalqabaatiif miila sadiin argame dhalataa biyya eessaatii lammummaan isaa eessa eenyunni? Namichi Miila sadii wajjin dhalate. Takkaan agarree takkaan agarrees hin dhageenyes. Hin arganne. Hin arganne. Isin lamaanuu hin arganne. Isin lamaanuu hin arganne. Namicha miila sadii. Nama miila sadii eeyyee hin arganne kalas jedhee hin arganne. Nama guutuu hin dandeessan. Miila sadii. Sadeettanii gaaffii lama tafa. Gaaffii lama lama si nafa. Sadi sadii dhabdaniittu. Garuu isuma dhuguma namni miila sadii hatee. Jira sittani hima mistiraan booddee. Na gaafadhu. Booddee sirriitti hima. Booddee sirriitti himaa ilaala namni hundi himamu. Bilbilaa illee nan gaafadha waan ta'eef nama. Gaaffiin inni sadaffaan immoo gaaffii xaqlaallaa uqat jedhama. Mataa keessaa gaafatamtu gaaffii lamaan kana. Atis atis. Yeroo jalqabaatiif jaalalli jaalalli yeroo jalqabaatiif eessatti jalqabe akkamitti jalqabe maaliif jalqabe eenyurraa jalqabe? Radiyaa. Jaalalli eenyurraa jalqabe maaliif jalqabe akkamitti jalqabe eessarraa jalqabe? Gaafuma jalqaba isaa. Hawaaf Aadamirraa jalqabe ittiin arganne. Atoo. Jaalalli addunyaa dhumarraa yaani biyya kanaaf kana hin jedhu jaalalli kan biyyuma hundarraa argatu. Sirrii miti sirrii badhu. Deebii isa kanaa isiniifan deebisa hawaasa keenya jaalalli akkuma namaa gaafa namni uumamu nama wajjiniin uumame akkas. Dhageessanii? Gaafa sana jalqabe. Lakki jaalalli qobaatti hawaa baadhamii qofa hin kennamne. Jaalalli gaafa uumamu ilmuma namaatiif wajjin gaafa ilmi namaa nama waa gaafatu wajjiniin nama waa gaafatu wajjin barsiisaa wajjiniin qubatti qabanii raasuun hin ta'u rawwaadha. Ishii jechuudha shaqqa nama nyaachisa gaafa. Gaaffii afur dhabdaniitu. Gaaffii shanaffaa jechuudha wanta ittiin billaanaa barbaadaa billaana ijoollee shunkurtii kana bakka lamatti baasaa fi gaaffii xumuraati. Yoo isin hin barre immoo kuukoo kanas badhaasa kana anatu nyaata jechuudha. Isinii galee isin immoo sadii keeti sadii keeti jechuudha. Fuuldura uummataatti nyaata. Gaaffiin xumuraa dhageessanii nama jibbitee beektaati. Ifaadha. Nama jibbitee beektaa? Jibbitee beektaa? Atoo nama jibbitee beektaa? Nama meeqa jibbite? Amma nan jibbetti hin danda'u garuu jibbee nan beeka nama. Atoo nama meeqa jibbitee beekta? Nama sadii. Nama sadii jibbite? Deebiin keessan eegsiidha. Ilmi namaa waan irraa jibbamu hin qabu. Dhageessanii ilmi namaa waan irraa jibbamu hin qabu. Ilmi namaa inni dogoggora inni sirraa fakkeenyaaf namni si jibbu jira namni jaallatu jira namni jaallatu jira namni si jibbu jira namni si jibbu namni si jaallataa immoo ana jibbu jira. Kanaaf Kun ilaalcha ilma namaati waan ta'eef kun deebii keessa sirrii miti jechuudha. Kanaaf gaaffii keenya xumurree jirra. Isin waan na gaafattan yoo qabaattan na gaafattanii anis gara kuukoo kootii badhaasa kootiin goreera. Isinis immoo gara badhaasa keessanii akkasitti uummata fuulduratti qixxeetti qooddatanii wal gargaaraa jechuudha. Shaxxaa kanaaf basalii kana nyaattu jechuudha. Na jijjiira wanticha. Maali? Kukkoodha. Nafti bo. Bella. Nyaachuu moo? Nyaa kattan godhe nyaachuudha. Laa sadii nyaadhu tokko irraa cuffadhu. Ayyee cufadhu. Qasham godhe ilaalaa uummata hunda agarsiisa. Hoo gaaffii deebii dhiyeessi. Ee yallaatti qabaa. Achi qabi viidiyootti qabiitii Isee kun hafe. laa uummanni argaa jiru. Uummata argaa jirtu itti qabi. Argaa jiru waayee. Ilaa kanatti ilaa. Akka uummanni akkasi. Yalla. Yalla. Dhugaadhumatti nyaachuudha. Masinazaan simmi yeroo ofii keetti kukkoo nyaatte nuyi qaaraa nyaadhu. Nyaata. Jechuun tokko tokko cuffachuu irratti walii galle. Ayyee cufadhu. Manni nyaadhu naan hin jedhu garuu. Mataa nyaadhu jedhanii. Yaa'u. Jedhi. Egaan daawwattoota hordoftoota Mubee Show akka gaaffiif deebiin kun isin bashannansiisa abdii guddaan qaba. Ammas gaaffii biraatiin akka deebinee isin dhufnuuf like, subscribe gochuudhaan koomentii keessan irratti yaada keessan koomentii irratti barreessuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Isinin jaalladhaan. Hin jaallattanii? Atoo. Isinin kabaja. Yeroo keessan isin dhaqeette mujrima. Mubeen jaalladhaa isin immoo nan kabaja.